Kutaa ciisichaa hoteela sana keessa jiru tokkotti dirqisiisee na gudeede. Qormaata jireenyaa kutaa 8ffaa. Akkam jirtu hordoftoota koo, nageenyi koo kabajaaf jaalalaa lafa isin jirtanitti isin haa dhaqqabu. Kanneen chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabskiraayib, viidiyoo kanas laayik gochuun jalqaba. Akkasuma yaada qabdan immoo koomentii jalatti naaf barreessa. Kanneen seenessa qormaata jireenyaa kana kutaalee darbaniin dhaggeeffanne ammuma chaanaalii kana jala seentanii dhaggeeffachuu ni dandeessu. Seenessa qormaata jireenyaa kutaa 7ffaa darbe keessatti seenaa yaadanii mata duree qormaata jireenyaa jedhuun yaadanii fi beekan akka garaa isaanitti guyyaa guutuu erga waliin bashannanaa oolanii galgala guyyaa sanaas miira machiin nadhii jaalalaa waliin dhamdhamatanii halkan addaa erga waliin dabarsanii barii miirri galgala isaanirra ture suni isaanirraa yoo qabbanaa'u yaadaniin bakka jirtuu fi akka itti jirtu yoo yaadattu uffanni ishee osoo dhiigan badee jiru kutaa ciisichaa sana banattee bahuun fiigichaan keessaa kutuu ishee isin biraan gaheen ture. Guyyaa har'aa immoo kan itti aanu fi kutaa 8ffaa bifa kanaan isiniif qabadhee dhiyaadheen jiraatii hanga dhumaatti dhaggeeffadhaa. Yaadaniin akka nama dirqiin fedhiin foonii ishee irratti raawwatamee yoo fiigduu beekanis daandii dheeraa erga ishee hordofee duuka bu'ee gidduutti yaadanii miilla ishee tokko dhukkubbiin itti dhaga'amuu jalqabe. Kanaan gidduutti dadhabdee dhaabbatte. Yeroo kanatti beekan ishee bira gahee harkaan qabuun haala sanaan fiigdee bahuu isheetti baay'ee akka itti muufatee itti hime. Imimmaan yaadanii dhaabbachuu dide. Harmeen koo na jalaa duuti beeki, maaf na bulchite jechaa itti iyyite. Beekanis yaadii koo ija namaa keessa buuta, jalqaba tasgabbaayi, achiis kottu uffata kee jijjiirradhu jedheen. Isheen garuu isa dhaga'uuf hin eeyyamneef. Innis aariidhaan amma akka kana taatee yoo jirtu galataan abbaan buddeenaa kee yoo si arge maaltu akka uumamuu danda'u tilmaamuu hin dandeessu? Immoo osoo harmeen kee akkasittiin si argite kan galataan hanga ammaatti itti himaa ture dhugaadha jettee waan hin amanne sitti fakkaata? Kanarra dhaabbadhu itti yaade. Haadha kee booda mala uumtee ni tasgabbeessita. Amma garuu bifa kanaan yoo deemte harmeen kee jalqabaa akkuma si argituun intalli koo ni gudeedamte jettee rifaatuudhaan jedhee dubbii isaa dhaabuun harka ishee qabee tasgabbeessee bakka bulanitti erga waliin deebi'anii booda hanga isheen qaama ishee dhiqattutti gadi bahee ariitiin uffata bareedaa tokko bitee fi deebi'e. Yaadaniin tasgabbaa'uu ishee erga mirkaneeffatee booda yaadii dhuguma hoomaan yaadattu jedheen innumtuu akka qaana'u ta'a. Isheenis uffata inni biteef ija dinqisiifannaan ilaalaa naannoftee isa osoo hin ilaalin ani tasuma hoomaan yaadadha jetteen. Ajaa'iba! Galgalammoo garuu ofuma keetiif ani durba miti, dubrummaan koo ijoollummaa kootti narraa fudhatame. Kanaaf ati waan barbaadde gochuu ni dandeessa jechuun waan meeqaf meeqa odeessee dhiibbaa kanarratti gochaa ture. Sidhaam malee dhugaa yaadii koo ani fedha foonii koof si hawwu hin beeku jedheen. Dhugaa dubbachuuf beekan mucaa maatii sooressaa fi bareedaa ta'uu isaan salphaatti dubartoota hedduu kiyyeessuu kan danda'e ta'us yaadanii garuu onnee irraa jaalata. Yaadaniin itti siqxee isa cinaa erga teessee booda ija ishee imimmaaniin guutamee kallattii tokko irra dhaabdee yaadan dhidhimtee beeki dhugaa sitti himuuf miira hin beekneen siif qaba. Ammatti waanan si jaaladhe natti fakkaachaa jira, sodaadheera jettee calliste. Yaada kee itti fufi lubbuu koo jedheen ija ishee keessa ilaalaa akka nama ija isheerraa waa dubbisaa jiru. Dhugaadha beeki koo akkuman galgala sitti hime qixa sirriin osoon waggaa 10 hin guutin ture dubrummaa koo kanan dhabe. Dhiigni waan dhangala'eef yaadaniin dubra jettee akka amantuun barbaadu. Ani abdii hoomaan qabu, kan jaalachuus kan jaalatamus fedhiin koo narraa fudhatameera. Inumaa abbaa buddeenaa kootiin. Kanaafuu siif hin ta'u. Gahe amma booda deebinee wal arguun qabnu. Kana booda karoorri koo tokko qofa, innis dureettii ta'uudha. Kanaafuu gufuu natti hin ta'in jettee ammas irra deebiin calliste. Dhiphina ishee hubachuuf sekondii muraasaaf ija ishee keessa ilaaluun gahaa ture. Beekan kolfa xiiqii seeqqachaa isuma dhugaan siin jedha. Siin alaa ani gonguma nama biraa hin fuudhu.
Kanaaf kana booda ija koo duraa yoon si dhabe dhugaan sitti hima. Abbaa buddeenaa kee isa galataa jedhaniin sana nan ajjeesa yoo jedhu yaadaniin akka waan onneen ishee bakka lamatti bahee yoo itti dhaga'amu jaalalli inni isheef qabu onnee irraa akka ta'e mirkaneeffatte. Harmeen yaadanii deessee jirti. Yaadaniinis hojii ishee boqonnaa fudhattee haadha ishee haala gaariin kunuunsaa turte. Kuulaniinis yeroo da'umsaa ishee haala addaan dabarsite. Yaadaniin beekaa akka jaalattu amantee jirti. Yeroo hedduuf immoo mana waan ooltuuf beekaan yaaddi ture. Yaadaniin erga guyyaa beekaa waliin bulte sanaatii hordofaa ijaan argaafuu isa jibbitee jirti. Akka isan barbaannes irra deddeebiin yeroo baay'ee itti himte. Inni garuu itti boo'ee kadhachaa jira. Yoo isheen ejjennoo ishee irraa gonkumaa socho'uu diddu immoo yeroo tokko tokko ni sodaachisa. Kanuma gidduun Galataan Kuulaniin intala kee eegiyoon siin jedhu diddee kunoo qarshiif jecha abbaa qabeenyaa argatte hunda waliin akka barbaadde ta'aa turte. Amma immoo sin fuudha yoo jedhuun kan argatte hunda waliin akka garaa ishee ta'uu waan barbaadduuf suni akka adda jalaa hin cinneef hin barbaadu du'een argama malee jechaa jirti jedhee suura yaadanii fi hordofaan waliin ka'an itti agarsiise. Kuulaniin gocha intala ishee kanatti baay'ee gaddite. Maarree guyyaa tokko yaadaniif bilbilli bilbilama. Yoo kaastuu abbaa buddeenaa ishee ture. Kan bilbileef akka ishee barbaadu itti himee hoteela naannoo mana isaanii irraa xiqqoo fagaatee jiru tokko akka deemtu ajaje. Yoo achi geessuu waan isheen eegde hin turretu ishee mudate. Kan achi jiru hordofaa ture. Rifattee yoo dhaabbattu harka qabuun akka isheen hin iyyine sodaachisee gara kutaa ciisichaa hoteela sana keessa jiru tokkotti galchuun dirqisiisee gudeede. Yaadaniin kan ishee irra ga'e kanaan bakka of wallaaltee jirtutti siif godheen jira jechuun hordofaan gatee biraa deeme. Yaadaniin ji'a 2 booda mallattoon ulfaa irratti mul'achuu jalqabe. Yeroo kanatti dhiibbaa hiriyaa ishee soorettiin gara mana yaalaa deemte yoo ilaalamtu ulfa akka taate yoo itti himamu amanuu hin dandeenye. Garuu eenyu irraa ta'inna kan garaatti ishee hafe kan itti aanu itti fufa. Egaan kabajamtoota hordoftoota koo seenaa yaadanii mata duree qormaata jireenyaa jedhuun kanan isin biraan gahaa jiru kutaa 8ffaa fi inni irraa kanuma irratti xumuree jira. Kutaa 9ffaan kan itti fufu ta'a. Hangasitti kanneen chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib godhaa. Viidiyoon ani yeroo yeroon gadi dhiisu akka isin bira ga'uuf immoo mallattoo bilbilaa kana oon godhachuu hin dagatina. Guyyaa biraa viidiyoo kan biraa qabadhee hangan isiniif deebi'utti lafa jirtanitti nagaanaaf ta'a. Nagaatti.